No, no. Badi jira. Antan marga padani. Me mal tu badi hitan. Badi tu jira. Ayya. Mansuri waliin kee gaa turre hundinuu. Akkasuma akkasii miti. Ayya. Birri 5,000 3,000 jalqabuu qaba jennee waliinis dubbanneerra. Jecha inni abdiin gaafateenii jennaan fayyadame san nuun gaafatamne sirriitti. Nasriin gastii cufee mari'adheen deebi'a gizee jedhu tokkoffaa irratti ergadhaan fakkeenyaaf tokkoffaa nam tokkotuun ergine. Digalee yaadni fudhatamne jechuudha. Nama barbaadu galfatee qaba jalqabuu dhiisuu qofa mari'effatee itti deebi'e dogoggorama. Sirrii yoo jette nu deebisi. Sagaleen na deebi'aa jira. Ameen irra bilbilanii baasii nagarti. Ayyee. Akka deebi. Ergan. Ergateera galcha. Galcheera. Seena jira. Ela jalqaba kaleessa murteeffannee kaane taban in tabattu kansel goonee jira. Akkasimi Okay. kan argalla. Guyyaan gahee guyyaan dhufee achirratti argame koottaa seenaan hin jedheen seen ergaan seenan maal jettanii sa'aatii beellamaa ani isa waliin keessaan hin haasofne sa'aatiin gahee koottaa murteessitanii jenneen nuti jalqaballee keerillee hin jiraatillee hin jirta jaaltullee hin jirti maal jennee ibsineef ati inni yoo barbaade ifiin beekee hin caqafata waan nu jenne kalee sa'as hanga aduu har'aatitti hin dhageeffata diigalee waan nu jennu kana hundaa bilbila biraatiin. So, dhufee Nasriin hin seene nu gaafate maal jette jennaan waan ummati jedhu jennaa ummat geemii akka hin taphannetti beeki jenneen yeroo sanitti aan akka kiyyaatti paarsanaali yoo taphatte hin gammada jedheen because guyyaatti wal jala bu'an kaleellee dubbadhe jira na dhibe akka itti murteessu an akka ziizootitti an ummata bakka hin bu'u ummati bakka nan buufan ummati bakka nan buufannen an ummataa dalag malee ummati naa dalag jedhee amaanaa natti hin kennan an akka ziizootitti kanaafuu an akka fedhii kiyyaatitti hin taphatta garuu kaleessa maal murteessinee kaanee jenneen akka hin taphannetti hin taphatamnetti okay daalachaa faayaa miti namoota jiran yaa miti murtii walii murteeffanne kana haa murtii waan irra ga'e waan murtii kenna kaleessa murteeffanne san Niitoo barreeffama barreessaa turre. Fakkeenyaaf barreeffama miti ka erga gastii dhabne barreeffamni keenya ilaalamuu qabu. Erga gastii dhabne ergannee fakkeenya kana yoo mana isaa keessa jiraatte ziizu gizeen dhufee an jiraachuu kan godhan beeksisa beektaa amala koo abaabottii darbadhee jedhe hin deeminii asuma turii naan jennaan ture. Si galee hin jenne inni afaan isaatiin hin deeminii asuma turii jedhe tokko jedhe. Anama fakkeenya gizeen ni mari'adheen deebi'a jedhee Mansuurii irraa deebi'u utuu na galchee jiraate taphicha hin taphatinii jedhan fakkeenya mamma na galchee jiraate taphadhuu jedhe miti ani immoo hin taphatinii jedhaniin. Maaliif hundinuu na dhaggeeffatu warri seene hundinuu iyyuu tapha isaa deeggaree taphadhuu jedhe an fakkeenyaan taphatiniin jedhe mirgan qaba. Wanni hin jedhuuf immoo miikinaata qonneeffadha jechuudha gizeessan. Digalee akkuma duraan jenne jechuudha. Mansuur waan barbaadu galmaan gaatee deebi'e. Kana amanaa fudhaa. Ijoolleen keenya achi ana jaaludha lubbuun geeddara gizeenni jedhu namtichaa jaaluu lubbuu geeddaru too abdiidhaan silumaan fedhu jedhaa. Namni dogongora sarara jedhee dogongora Gaafiin keenya nuuf hin gaafatamne. Gaafiin keenya nuun gaafatamne. Gaafiin keenya nuun gaafatamne. Na dhagaye caaltuunis keeriinis fuwaaris na dhagaa nama 249 jiraame hagaan an bahu na dhagaha ilmeen dhiiraa boohee haggas caala imaan dhiifama san gaafatu caala akkam barbaaddan menatti hima. Wanna sanarraan gaafanne ziizoo wanna sanarraan gaafanne dhaggeeffatu sittan sii deebi'a. Ziizoo wanna sanarraan gaafanne Naasir jedhee akkuma keessaan dubbannetti jedheen dubbataniiru waliin. Abat keessumaan sarrazuu ni danda'a ture dhugaa walitti fuudhaa yoo ta'e. Hin danda'u. Hin danda'u Naasir silkii qaba miti keessaan dubbanneerra jedhee Mansuur sarrazuu hin danda'u keessaan. Tapha already cancel godhee jira bar. Tapha cancel kan taphat. Ammallee taphallee bar. Ziizoo. Ammallee taphallee bar. Kun geemii dhagaa. No, geemii taphat. Argaa jirra. Achuma turre bar nuti hundinuu waliin achi turre bar Ziizoo. Dhagaye amma nuti maali beektaa namtichi dhiifama gaafachuu isaa nuti isa komachaa jirru.
nama tokko qeeqaan wanti godhan yaada mormaa jirra malee nama qeeqaan jiru khiyyaani gaafii akka gaafatametti nuti hamana keetitti guyyaa dura duula godhaa turre maal irratti akkana jee caalbaasii san irratti qarshii hangana dhaleessuu mirga guutuu qaba qarshii hanga fedheewu garuu deebiin isaa dhufee asirratti gaafatamee jennaan an duruu bituu fi miti sanii mi khamiira keessatu ke khabwaa turte siimi achirratti guyyaa san mana keessatti waliin turre miira nama hunde miira tuqee miiran achirraa kana hundi hirmaachaa turre achi keessatti kuni wanni haa caalu waan anas nu hundi ilaallatu fi akka oromoo hundatti quuqama nama hundaa waan ta'eef miti nun dirqinati waan kana gochuuf ar'aantana itti homanne wanta takkitti itti miira nu galche kana malee maaliif qarshii hangana galchitaa miti qarshii hangana ammaa caalbaasii eegaltaa miti gaafiin nasriin gaafate garuu maaliif akkamitti dandeessee qarshii hangana gaafatte miti gaafate kanaa bar gaafiin isaa waliin achi jala turre ati sachu martanii dhageessa komii nuti gaafanne sanii hin gaafanne san akka sirreeffamuuf ammoo nu warra as keessa ture akkamitti carraan argatanii carraa argamee bakki hummaa sirraa'uu hin qabnedha sigalee malee namtichi dhiifama gaafate bar maaliif nuuf hin duun jechaan jiru fudhannee anachiin ture deeggaraan ture galatoomi jechaaniin ture ammallee waa kompleeks hin godhina amma nasrii bira dubbiin hafte moo mansuur bira hafte nasrii biratti hafe nasrii biratti wanuma fu'aad jedhaa jiru namtitti waan dalagatte namtitti yoo argatte biileen argatte who cares maal sangalte okay anamma ziizoo ragaafitu anamma yaada ko ziizoo hingeeffadhe qoy maa argate hin jedhenu ziizoo ammas ta'u tokkoffaa nu maa argate hin jedhu nasrii biratti namni yaada addaa fudhatee dhufu yaada isaa ibsachuu danda'u qaba caaltuuraa kaasee dhaggeeffatu kaseen ibsata kaseen sirriitti ibsanne kaseen iyyuu nu warra galuu dhiise caaltuun seente yaada mataa ibsachuu keessatti qeeqamtee daalachaan dhiisi haa ibsattu ati sagaduu deemte obboleessa koo dhiisi haa ibsattu tuunni jedhu sagaduu hin dandeema gizeeti baatu caaltuun hin seenne dhiisu sagaduu deemte haa ibsattu dhiiseedhe daalachaan nu seenne haa ibsattu dhiiseedhe mucaan aartee baatu. Hin deeggaramtu jechuudha. Fu'aad haroo murii gaafatu jira kenneef. Ani immoo ziizoo waan akka duwwaan gaafadha ziizoo ani sirraa waan hin barbaadu tokko duwwaan qaba jalqaba jechuudhaan eenyu kan sitti anamini kan si bilbilee ziizoo boo'een sitti miti mansuur akkana nuun jedhee jira miti mansuur akkana nuun jedhee jira jennaan kootu mana kiyyan banaa kan tiktookii irratti odeessuu qabnaa jennee dhuftee laayivii banne. Kokko jalqaba kan sitti me ana miti mana kee bante mana kee irratti duraan rakkoon qabuun ilaala ijoollee Fuad callisi anam waan dhugaa jiru takkan dubbadha warra haasaa hojjetu dhufee dhagaye ziizoo mana saabalee nama 200 oltu mana sana ture. Anis seenee dubbadhee iluunis namni seenee hundu yaada isaa kennate ziizoon kottaa baanee riippoorti goona jennaan hundi keenya deemnee riippoorti goone dhufne guyyaa 2 waa'ee isaa dubbanne ziizoo yeena caqqa sigalee miti ani waan akka kiritti siqeekuuf waan sitti muuf jechuudha cufne miti kaleessa teessanii sii fi ijoolleen biyya UK jiran lamaan taatanii gasti jala ta'anii geemiin kun Almaan no kan namicha amaaraa sana caaluu qaba jetteetu sina aasaa jirtanii dhufee maalin jedhan gasti ergadhee seenee ziizoo kaleessa waliin akkana jechaa turre arra geemni kun haa taphatamu maaliif jettaa jedheen koomii qabu naasiriif dhiyeesse ajandaa kana jalqaba kan uume ana kan kaleessas uume ana naa caqasi sigalee miti achirratti Naasirin kan qeeqes kan dubbii kana kaases amma alkan keessa nu bira amma fajirii 10 amma fajirii 10 tara taabule Fuad callisi sigalee miti achittis gaafan dubbadhuani Naasirra dhimma dhuunfaa qabaadhee osoo hin taane akka intal Oromoo takkatti waan hacaalunatti dhagaamee dubbadheera garuu immoo arratti kaleessa dubbadhe engadde nasitti bilbilee gaafa mana keettillee kaleessallee anas seenee dubbate arrammoo gaafa haraaraa gaafa waliigaltee
mee keeriin haaseentu maaliif hin jedhamne? Gaafa walii galtee arra gaafa walii galtan si iluu daalachaa kan seenamu keeriin maaliif hin seentu? Mee naa himi kan warri gaafas jiru. Miti warra yeroo sana ture waan jedhameedhaaf jettu warra yeroo sana ture jedhamee maratamee galfamaa jira si galee kanaaf jettu. Dhiiroo ani keeriin waay ani siif meeshinii godheera fuwaadi ziizoo na caqas meeshin godhee maalin si jedhe naa himi meeshin godhee waan si jedhe achirratti siif koomentii barreessee yaa barreessee jirta naa deebistee jirta bakka dhagaye si galee miti kanaafiyyuu ani ammas taanaan jechuudhaan akka keeritti ziizoo na dhagaye gaafin ani gaafadhe arras akka ni naa gaafachuu barbaadu suuraa Hacaaluu birrii 5 illee birrii 2 illee dumbulloo 5 illee bituuf mirga qaba waan mitochuu ani jalqabumayyuu suuraa Hacaaluu bituu hin barbaadu gaafin kun maaf nu gaafatamneedha ahuንም ቢሆን በቃ ይሄ ደግሞ ከነሙ nu gaafatamne yoo kun immoo sobadha kun ati keeriin nu bittinneessaa jirta gargar nu digaa jirta yoo jetta ta'e kun balleessaa keessanidha warra keessa galtanii dubbachaa turtan kun balleessaa keessanidha amanaa furadha bakka nuti immoo kana isinitti muufanneera. Keeri gaafii akkasii gaafadha gaafa ajandaa kana fittu Oromoon bakka si buufatee ajandaa nuuf hin jenne takka jedhe na caqase quuqama waan qabduuf Hacaaluu waan jaalattuuf qabattee dhufte Oromoon bakka si buufatee yookaan Ziizoon bakka si buufatee keeri ajandaa dhabne ajandaa nuuf hin hin jedhen jiru takka jedhe kana fudhadhu inni biroo immoo harda immoo waan kaleessaa sannakkaase harda maanaa carraanaan kennanii yoo jette ilmi namaa guutuu miti ilmi namaa hir'u atis rabbi alamaa qofa guutuun naasri si seensisuu dhabuu danda'a carraa argachuu dhabuu dandeetta nullee rabbi nu godhee carraa argannee seenne. Carraa argattee seenne harkifamtee seente. Ziizoo achi teessee ati galtee baate miti achi teessee ani kijiban jaalladhu Ziizoo amala kiyya afaan isaanii baase Fu'aad hin deemin asuma turii naan jedhe niin ture dhaggeeffatu niin ture gizee Mansuuriin baasee mari'ateen deebi'a daqiiqaa 5 jedhu dura ergadhe obboleessa kiyya kunoo namoonni ni jiru namoonni baay'een kuma meeqa jira achi maal jedhe namoota barbaadu maqaa waamee galfataa ture bakka galfate sanarraa rakkoo hin qabu garuu maaliif kaan dhiibama obboleessa koo maaliif dhiibama nama kuma saddeessee taa'amma keeriin an achitti maan galle jettaniif asitti ajandaa uumtammoo maali wanni achitti gaafiin anii fi ati irraa aarree sun hin gaafatamne gaafii keenya gaafatame waan gootan na dhagays keeriilleen Fu'aadilleen namni as keessa jirtan 400 dhagaha gaafiin Mansuur irraa hafe yoo jettan Mansuur kaleessas hardas keessan jedhee jira jilbiifatee osoo waan jilbiifatu ta'e namtichi kun boo'ee dhiifama gaafatee jira takka jedha ani wanni feete haadha abbaatii yana jatti dhimma Hacaaluu dhugaa yoo dubbadhe garuu ilmee dhiiraa boottee dhiifama na gaafate an akka ziizoo mataa kiyyaatti dhiifama godheefii jira yoo isa dhiifamni kun nan gahuu jettan taate mana qabdanii laala inni akka gaafatametti deebisee obboleessa kiyya akka gaafatametti deebisee renni addaamtanya na ficcisiisa na ficcisiisa lakki fi hafe jira waan irraa gaafa nu jira yoo jettan Mansuur keessaniiti oo barbaadan Nasri irraa lakkoofsa fuudhee ammataan kiyya bilbilee mana kootu wanni itti kootu ni qabna fidii mana keetti ni qabna fakkeenyaaf yeroo Nasriin addeebi'ee mari'adha jedhu akka inni gastiirra nuu fiduuf yaada kennachuun qaban ture nagachuu hin dandeenye. Qabadhaabi Mansuuriin gastii kottuu nuu seeni jechuu ni danda'u qabatu. Barreessaa turte argee jira maaliif akka dhufuu hin dandeenye beektaa Nasriin tapha kaansil godhee jira inni garuu tapha eegaa jira ittiin himne egaa. Kaduraan jenne Ziizoo kaduraan jenne erga waliin dubbatanii dhiifama nu gaafatee ka'e Nasriin mari'adheen deebi'a gizee jedhee isa baasu nuyituu carraa kennee jiraate tapha kee dhaabi gastiirra fidiin. Akka tokko nuun kottu nuu jedhii jechuufan hin ture garuu carraan arganne nutti cufame. So amma carraa kana uumuu fi Mansuuriin
haafin nuti waan haafi jettan an akka kiyyaatitti Mansuur kunilleen gaafatamuu baate akka waliigalaatitti waan jiru dubbate Oromoo kana boohee dhiifama gaafatee jira Oromooti yoo ajandaa birii walii uumuuf taate malee yoo waan birii walii taatu ta'uu barbaadan malee an akka kiyyaatitti akka ziizootitti akka Oromootitti hin beeku. Ishi maaliif suuraa caaluun fudhadhu jedhe maaliif suuraa caaluun fudhadhu jedhe. No Keeri No tanaa miti gaafin koo Keeri. An dubbadhee jira anila an Oromoo hojjedha malee Oromoon ana hojjedhu an birrii waboo ka guuruuf waboon bosona jirtu na ergatteeti miti anatti ofii kiyyaa ka'ee kan namni tokko ka'ee gargaara so an Oromoo hojjedha malee Oromoon bakka nan buufanne kana beeka so kanaafu waan gaafatamuu qabu dhaqaati Mansuur gaafadha please ajandaa Okay, Galato Mizizo. Gin jecha tammata fayyadamte sirriidha jechuun gati barreeffama irratti fayyadamte. Kamin? Awwalwaalummaan. Awwalwaalummaan amma fayyadamte sirriidha. Dhiifama. Zizo yee dhagee obboleessa kiyya laal wal sirreessuun waliif hubachuuni. Waan jedheefi caaltu kiyya koy wannan ta'ol waan jedheefi maaliif manni Nasrii banaadha maaliif mana bantanii nama carraa dhabne carraan arganne galtee arganne raban habibi mee Fuad Fikeri gista qofa Fuad Zizo wajjinaasa please carraa arganne Fuad bilbila kiyya qabda Nasrii yoo ka ana dhaga'u taate keessa dhaga'u dite Keeriin nambara kiyyan qabdi dogoggora gidduu sanatti uumame nu waliin mari'achuu mirga qabnaam Zizo dogoggora uumame sittanii mataa dhaggeeffadhu Mansuur tokko lama jedhee bilbilaan akka keessaan haasofnetti jedhaa jira barra obboleessa kiyya. Siigalee tokko jedhe dogoggora ila amma ijoolleen jibbaatti fudhatu ana maqaa tokko dubbannu jechuudha. Fakkeenya Maammadii fi Nasriin wanna deemaa jiru quban qabnu gizee siin jedhan akka kamitti fudhattee jira waliin mariidhuma gaariiyyuu deemsitu eegalte fakkeenyaaf. Meenaa deebisi. Nama miidiyaa irra taa'ee wanna Mansuur jedhe wallaahi hin dhageenye warra jedhanu bara. Yoon dhageenya siin jedha dhageettee jirta jennee giddiin itti hidhuu qabna. Ookee giddiin itti himtu galatoomi giddiin itti himtu galatoomi giddiin itti himtu iluun mana keette jechuudha xaban qaba gijenni jedhuun xaba qabdaa maal jenna beeksisa koo nagarree jedheen inni arguu mirga qabu fakkeenyaaf arguu qabdaan dirqama. No. Fuad. Akkasii dubbiin akka dubbachuu dhabu. Kanaafuu namni guutuu mitira namni misteek uumamaa bara. Ana maarii qaban anaan turi naan jedhee nagalchuu qaba yoo xinnaate turi afaan isaatiin naan jedhe baase bu'aad turi naan jedhe turee ergate nangalchi. Amma wanti isa aarse galuu dhabuudha moo Mansuur dhiifama. Yaada keenya nuun ibsine nuun dabarsine abada. Please Fuad Fuad please gizee hanga dhumaatitti sabbartee Nasrii haga sigartu eeguu wayi. Hanga kamiin erga dhabnee dhumeemo isa silaa dhoowwuu qabnu isa silaa akka inni immoo dhabne baraarreen hin jennu erga dhume maal fayyadu. Ila. Inna maaltu qabatame re? Zizo maaltu qabatame? Zizo dhiifama. Taphni taphatamne kan nusi walii galtanii taphadhu kan isin jettan dhaynee Mansuurii miira isaa eegnaa simoosiif naa taphadhu jettanii hima no tapha lama taphadhu jettaniin. Tapha lama taphadhu Mansuur tapha lama taphadhu jedhame. Ana jedhe tapha lama sanuu wasaanyi. Okay Mansuuriin simoosiif naa taphadhu jettee maa akkasiin jenne bar. Hin jenne garuu. Kanaafuu taphatamee jedhamu. Ila tabi aynata qaba geemni bara. Taphni morka qabuu fi taphni jaalalaaf taphatamu tokko miti kana beeki. Ila Nasriin awwalayyuu wata giiftii kennu ani mataan kiyya giiftii bitee osoo Nasriin kennin dhaqeeti Mansuurii kennu. Maaliif dhiira akka kiyyaa boottee ammallee lammaffaa gaddi bira itti dhagahamuuf akka hin barbaanneef. That's it. Ana akkasii. Akkas taanaan abiyyiinis gastiirra fidna kanatti dhiifama godhaafi. Ifama caala maaltu jira? Ilma namaati. Maaliif wayyaanee waggaa 27 si ajjeese dhiifama godhaafi? Maaliif ol fidna? Ingoone. Dhiisa. Ajandaa dhiisa. Yoo kun maqaa wal balleessaa fi wanni taate malee. Laa maqaa wal balleessaan tokkittiin hin jiru. Haqa dubbanna Ziizu. Maqaa wal balleessaan tokkittiin hin jiru. Haqarra jirra.
والله أقرر جرا مرتني هركب نيجال شانجرونو مرتني هركب إكله قطن مزز نيجال شانجر فكينيا ما مرة الجزيرة دي مثلا راكوبان كابونا ما جد هركب تيجال شتيار الرتيكا نسيسون سريدا يودي ميجا كذا كوبان كابان سريدا نادرسي ما مرة الجزيرة ومن سورجة دسنا عنكوبان كابو أما نسري أدام باس هره وولد تندينا نسري كم تشومو منصور كم تشاجر تنام ملليس لا نو يادا كي قادر منصوري انتري منصوري نسريس ما مرة الجزيرة يسقون قبل نسري غير منا بنا تأكلوا كنت منا بنا تتاجر سيجله وارد تمتانك كسياغافتو نغافت سياغافتو إفهم نمتج بوه غافتي سيفودة مو سيفودة نو أكا غافت من تمت سوق ديفيد سيرا نسرين غافت سيرا أتاك personally أكن أديس أتنام نمني أورما بكسبوا فتو كونجرو ندعي أنا أصلا نمني بكنو أكا متاك تدوبان personally دوبان أكا متاكو تيجافين كون عندي عند غافيكو تين عندي بس نديفا من غافن أكا متاكو أو زاسي غلطو كانوا مسير رابي كبر سو كنا وانغو منصور كابا بالبلاسا أكن أنا لي ما غافت وجدني برباد كابا بالبلاسا والله قسما بالله بالبلاسا كابا والله إن الناس قالوا أكن أنا نجافت برباد مار أورمون أورادي ديفا ما قدر في باريس أنا ما ورا سيرة تاني تجاكتك أورمون ما تشيل جرو بليس كورك لكن أورمون تشيل ولي لا نعمل ولا رجع ولا بر نما أفوريشا يوتا يمله نما كودا يوتا يمله مرا دك جيفتي كنني في جرا كستان I don't know أنا ككيات Oromoon dhiifama goonee fi jennee nuyyuu dhiifama goonee irraa fi garuu kan nu dhibe walii mari'annee walii riippoortii goona jennee namoota of jaallachiisanii kaan gaffaantu jiru kana keessa amma baanetti akkuma kanatti itti fuufna jechuudha. Si galee? Waan sin jedhe walumaa galatti ila fuudh kophaan fiiguun kophaa fiiguun nuun ta'u waan qabu waliin haa mari'annu takka jedha. Ela dhaggeeffata sirratti. Koi Zizo. Kun hinaaffaa yoo isinitti fakkaate baay'ee dogoggortanii jiru. Hinaaffaa ituun ta'in kun haqa lafa jiru. Maalittan hinaafame fakkeenyaaf? Mee hinaafficha mee natti himan warri hinaaffaa jedhan. Maa inni nama hinaaffachiisa? Ati isaan dhiisi miira wanti carraa walii kannaamee seeraan akka dhiirri wal gaafadhaare. Zizo aniifati lama taanee caaltuu qeeqnee ati nama biraatti wajjin mari'attee Daitee araara yoo buufte caaltuu nama jibbaa gochuu hin fakkaatu. Aniifata waliin mari'annee caaltuu irratti duullee jechuudha fakkeenyaaf. Ati nama biraatii wajjin caaltuu araarfattee caaltuu dhiifama gaafachiiftee ana hamaa gochuu hin fakkaatu. Ani ila kaleessa fu'aad kaleessa yeroo Nasriin taphatu waan nutti dhagahameef Nasriin waan kenna ta'eef hin taphatinii jenneen akkasimi. من أقدر أجيب قلبي تكان أنت باتني جن نصريلين وان أورمون نانجت أن سبكنا نجرا أن سبكنا أججما وان سمني كنا نانجت إنفراد جدّي دبان دبان تفراد تكاي أكاسيمي so أردلله نوتي جل كوا خليه سمال جن نصري كيري لين جرتا تلين جرتا أتديفا أتجافي تك فؤاد ما دي تعرف لا إنكنو أدوبتنا وبرّيسنو واي زيزو أسردي زيزو واي جيمي دو جيمي تقلّي حكا ولتباف ناقي جيمي واي جيمي تقلّي إنافان جيمي تقلّي واي إنافان كفيدة جيمي دا فكينيا سيفانيما نسرين منصورتو نسري وجنن تبدأ في نسري قافته فكينيا حكا ولتبافنا إنافان مانو بيدا نمتي أبا نسرين نافين إنجدّا جيزي كيرين تبتو أبني مالي تقبنا يجدني جولن جيزي قافي ديسن جيزي إني كان غستي سارتا يغنغلتو جتشو maal nu gaafannaan deebisaa oolle isin nu bira jirtu gisesan dhaaba kan qabbaneessee jedhe namni tapha tokko taphate lammaffaa taphachuu hin qabu. Kun immoo haqa lafa jiru walitti himna jechuudha dhugaa. Atumti hin deeggartu atumti Ziizoon hin deeggarta turte namni tapha tokko taphate lammaffaa taphachuu hin qabu kan jedhu deeggarta moo namni tokko tapha 5 4 taphatu itti deeggar natti hime. Namni tokko taphannaan itti deebi'uu hin qabu. Kanaaf galatoom. Kan taphichuma kana dhaqee kadhatee fide eenyu haqa walitti himna miti gaa inaaffaa deettanii miti Nasriitu fideeni mana Nasiraan mana Aljaziiraan yoo namoota 50 kenna yoo namoota 50 kennite jedhe Oromoon 50 deeggaramu isa kame obboleessa kee haqatti deebina kan dubbanna weeltan Oromoon 50 fayyiftu isa kame Haro nagalchi Haro I know my brother beekee jira jet
gaafii maraa gaafatamuu dhabuuni ambar ana kalaalee gaafii maraa akka hin gaafatamnanillee hin beeka ka inni 15,000 qofa ka umsa godhate san qofa fudhate malee ka inni suuricha barbaadu jedhe hin gaafanne mi garuu ida tootaalii garuu waan beeku qabu tootaalii haa gaafatamuu baatu malee ani yoo Oromoo waan kanatti mufatee jiraate wama fedheenu haa ta'u jedhee jira tootaalii walumaa qalatti qabe dhimmi haa caalu osoo waan ruuhii kennaniifi taate ana dura namni haa caalu ruuhii kennuufi hin jiru shahidummaa irratti qofa lubbuu kennuu dandeettu jedhe sii galee walumaa galatti aboo haroo galchee si walumaa galatti dhiifama gaafatee jira takka jedha Nasriillee noo balleesse kennaati fidaati asitti Eshi keeri al tokko gadi bu'i si deebisa keeri Zizo mee fu'aad yeroo takka gisee takka mee osme Okay adi laal ajandaa gamaa deemaa jirra jechuun dubbii bakkatti galchine jetteeti bakka kaan banaa jirta si galee naxbiin keenya namticha dhiifama goone yaa dhiifama godheef ummanni Oromoo hundi nuti namni lama namni sadii dhiifama goonee fi godhuu baanne fi wanni itti dabalus hin jirtu wanni irraa irratus hin jirtu. Zizo kanuti komachaa jirru yaada nama Nasiris tahee namti rakkoo takka hin jiru bakka kun kana keessatti jibbaa namoota tahee hinaafan hin jirtu akka gama kiyyatti. Wanni nuti irraa dubbataa jirru dubbii tana keessa turre yeroo duraa gizee wanni kun uumamu. Miti mana keetittillee mana birattillee keessa turre. Marii nama kuma 8 oli qoy fu'aad please yeroo haroo harkisi galchi. Hanga eegala keessa turree jechuun nuti dubbii tana keessa turan fu'aadis tahee ziizollee hundi ati carraa argattee keessa jirta waan kana dubbachuuf carraa argatte akka dandeessanitti ibsitanii turtan kan nuti dubbachaa turre namtichi osonii fi waan fedhee ujee dhiifama qoftiin nu gahaadha quubsaadha ilma namaatiif namni waan fedhe balleessee yoo dhiifama jee abbaan fedhee unif dura dhaabbachuu hin danda'u waalaikum salaam dalagaa jira abbaan fedhee dhiifama isaa dura dhaabbachuu hin danda'u garuu wanni irraa dubbataa jirru okay wanni amma nuti dubbataa jirru komii guddoo osoo taane yaanni tokkichi nuti qeeqaa jirru tole yaanni nuti tokkichi qeeqaa jirru gaafin seeran hin gaafatamu baruu nuuf hangana arguu bakka kanuma wanni nuti barbaanne dogoggoroo irraa wal qabuun ammoo namni nama jaalatuu fi nama wal hordofu warra wal jaalatu wal qeeqa malee osoo Nasriin wajjin jiraachuu baanne akka faamilii wallaaluu baanne asirratti waa waliin hojjechuu baanne normal umaa wanna takka nutti hin fakkaatu garuu wanni sirreeffamuu qabu abbaa kamuu tahee yoo dogoggorraa waliin qabne yoo wal kabajuun wal bira hin jiraanne waan takka illee waliin hojjechuu waan hin dandeenye malee jibbaa takka namni waan takka raayis qabu hin jiru kana keessatti dubbii cinaa wal qixa fudhatee namoonni haasawaa hafarsitan isiniif hin milkaa wanni hin danda'amus jechuu wal sirreeffachuuf malee namni ka dubbii walii qeequ jibbeensa fi miti jibbeensa yoo ta'e an normal banee viidiyoo kophaa kiyya banadhee bahee arrabsuu nan danda'a yoo jibbaa ta'e kuni marii jaalala walirraa qabnuun waan kana goone gaafin gaafatamtu kanaadha malee wanni biraa takka hin jirtu gammaddanii tarii warra lafa dhiittanis ni jira haa takka walirraa dhugaadha namni akkuma isin jettanii nama isa hordofu qaba nama yaada walii hordofu qaba warri jedhaa jirtan galatoomaa nu inaaffaa fi miti nu caalaa immoo keessa keenya kan beeku rabbii guddaadha akka Ziizoon jedhu keessa koo namni beeku hin jiru haqa jiru dubbachuu dubbeessu hin jedhu abbaan fedhe waan barbaade jedhe jechuudha obboleessa kiyya dubbadhu Oromiyaa faamilii. Yeroo tokko namoota komentii irraallee nama hundaa namni hundi yaadni isaa waliin fakkaatu hundi ammoo yaada bifa tokkoon qabu kanaafuu namni hundaa fi deebii yoo deefinillee waan biraatti uumamu kan achumatti komentii hir'isuu wayi asirratti akka amma jechuun as jala taa'ee dhageeffadhetti daanyatu abbaaf haati balleessitee ilma akka ragaatitti dhiyeesse eenyutu balleesse abbee keeti moo harmee keetu balleessee jedhee gaafate abbeenis hin balleessine harmeenis hin balleessine dubbiin jidduma lamaan kana jirti jedhee mucaa kanaafuu amma garri itti murteessitu hin jirtu abba balleesse jechuuf abbaadha harmee balleesse jechuu fi harmeedha kanaafuu akkam godhe jidduma lamaan kana jirti rakkoon asuma jirti jedhe amma akkaan argutti wal sehatu jira jechuun fakkaanne akkana ta'uun ooluudha malee waan qabatamaa akkana godhe ebalu akkana godhe waan jennuu miti sirriidha amma namni keenya yeroo guddate yoo iddoo guddaa tokko ga'u Oromoo kana akka waan duubatti hambisuutitti ilaala afaan biraa fayyadamu nama saba biraa of jaalachiisu Jawaar yeroo kana waan tokko jedhee jira ilmi Oromoo yeroo 4 kiiloo seenu Oromummaa gatee akka waan nama biraatti of laala jedhee yeroo tokko dubbatee jira
dubbii kana Mansuur daldalaadhaa nama hojiiti. Namni kamuu akka isa jaalatu barbaada. Hundinuu akka isa jaalatu barbaada. Afaan Saantuma mana jaziraatiif hin kennaa dhiifamaa hojjetu. Okay. Ayya. Nama biizinasa ammoo ma akkana naa godhuu qabda yaada kiyyatti naa galuu qabda jettee gorsuullee hin dandeettu. Maaliif inni biizinasa isaa hojjeta. Kara qarshii ittiin argatu hojjeta malee nama yaada ati barbaaddu si dubbachuu hin danda'u. Erga dhiifama gaafate ammoo namni ilmi namaa nama yoo ajjeesee dhiifama walii godha. Oromiyaa dhiifama achi amma waan goon La ila gituun ol geeffamu abduu san tokko gadi bu'i. Muhammad al-Jaziraan tu keessa gadi bu'i yoo Abduu seenessa jira aboo maal keessa jirta? Muhammadin hintu kan jedhee wal bira jiru kumniira keessatti bu'e. Tumure tumure. Daqiiqaa takka tokko qofan haa kennu. Amma hunda bira rakkoon hin jiru. Akkan argutti dubbii afaan irraati. Ma akkana na godhuu dhabee amma Fu'aad dhugaadha. Egaa ergaa jiraattee carraa kennuu dhaban namni tokko mufata akkana na eegi. Turii naan jedhamee turii naan jedhame. Maqaan koo waamamee turii jedhameen dhabe. Ergaddee jechuudha. Maaliifi irraanfachuun ni mala namni barree inni. No, diidoo haqa barra haqa. Eeguufi wal arrabsuu hin dandeenye. Mee kootta Oromoo haa dalaynu. Kootta haa dalaynu.